guyyaadhuma kan koosuma kan koosuma kan koosuma nisini guyyaadhuma asii kee keessa naa fayyamsi wajjini Riko sirkata dumunan nisini Ubdi ke sana fayam si wajini Riko sirkata dumunan nisini Kang kosuma nisini Kang kosuma nisini guyyaadhuma kang kosuma nisini guyyaadhuma obdi kee keessa naa fayyamsi wajjini Riko sirkata dumunan nisini Asii kee keessa naa fayyamsi wajjini Riko sirkata dumunan nisini Kang kosuma nisini Kang kosuma nisini guyyaadhuma Abet Yesus akka keessa ulfaasaa dhugaa hafuuraan taate Maasii kee keessa naa fayyamsi wajjini barri koo sirkata dumunan nisini Obdi kee keessa naa fayyamsi wajjini barri koo sirkata dumunan nisini Kang kosuma nisini guyyaadhuma kang kosuma nisini guyyaadhuma Abet Yesus Wara onge sora ko bara bela Ukayando namidu bobake jalanola Bara onge sora ko bara bela Ukayando namidu bobake jalanola Gadisa ko hala narangongne kudama ko Dukana gufun narukutun silevni ko Gadisa ko hala narangongne kudama ko Dukana gufun narukutun silevni ko Para onge sora ko barabela Bukayando namidu bobake jalanola Para onge sora ko barabela Bukayando namidu bobake jalanola Gadisa ko hala narangongne kudama ko Dukana gufun narukutumi silevni ko Gadisa ko hala narangongne kudama ko Dukana gufun narukutumi
sidevini ko gadisa ko halan rangongne kudama ko kana gufuna rukutumi sidevini ko hallelujah oto atina dirtu garan kona rafamu alo tadarban lale baye tu karabu sena marra gore darba mega palli bitagale adgaru akasmiti mirakina sinirmata bakkena makebute gata masenanin kamneo atnatti dabalamna nan ulaga undagute oto atinaf jirtu garan kona rafamu alo tadarban lale baye tu karabu sena marra gore darba mega valli bitagale adgaru akasmiti rakina sinilmata bakkina makibute gata masenanin kamneo atnatti dabalamna nulaga undagute adgaru akasmiti merakina sinilmata bakkina makibute gata masenanin kamneo atnatti dabalamna nulaga undagute oto atinaf jirtu garan kona rafamu alo tadarban lale baye tu karabu sena marra gore darba mega palli bitagale adgaru akasmiti merakina sinirmata bakkina makebute gata masenanin kamneo atnatti dabalamna nan ulaga undagute lafe gogogatti odubatto jirenya argata awalas bante makani oamte du'a dhabata garrifi galani sirreke bekumme sifabbomamu ati dubbannano lafatrafama anisimamu lafe gogogatti odubatte jirenya argata awalas bante makani oamte du'a dhabata garrifi galani sirreke bekumme sifabbomamu ati dubbannano lafatrafama anisimamu hallelujah lafe gogogatti odubatte jirenya argata awalas bante makani oamte du'a dhabata garrif galani sirreke beku sifabbomamu ati dubbannano lafatrafama anisimamu harka keessan suftadhachuun tura qabadhaate akkamitti na jaallatte mudoko sana hundaagatte danuu kubanatti qabam edaas ito dadhabamol qabam akkamitti na jaallatte mudoko sana hundaagatte danuu kubanatti qabam edaas ito dadhabam qabam hallelujah amen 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 yaada keessan ammallee gara mootummaa waaqoottidha mataa duree koo mataa duree koo mataa duree koo yesus iddootti boqonnaa koo mataa duree koo mataa duree koo mataa duree koo yesus galma tara galfi koo
Dubbiin koo ergasii nu gaaname. Faanni koo ergasii ciqilfame. Maafan yaadde mataa cabaa. Hangafaa jireenyaa sintumaa meerri. Bu'uureffannaa koo harka keerra barri. Sodaa hin qabu kan koo mirri. Mataa duree koo, mataa duree koo, mataa duree koo Yesus iddootti boqonnaa koo. Mataa duree koo, mataa duree koo, mataa duree koo Yesus galma taara galfii koo. Hallelujah. Waaqni isin eebbisu daqiiqaa muraasa booda deebiin isin tajaajila. Eebbifame Waaqayyo si eebbisu jireenya kee bara kee eebbisu Waaqayyo eebbifame. Gooftaan bara obboleessa keenya haa eebbisu. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Gooftaan carraa kana nu kennee akkaataa isitti hordofnu kana isa nu kenneef galanni guddaan haa ta'u. Carraa salphaa miti yoo carraa Waaqayyo nuuf kennee jiru. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Nagaa Waaqayyo isiniif haa ta'u. Nagaamu sagaleen koo. Nagaama. Haleluuyaa. Waaqayyo carraa nuu kennee galgala kanas akkatti isa waaqeffannuuf carraa bareedaa nuu kennee jira. Hundumti keessan warri karaa Feesbuukii laayivii hordofaa jirtanii warri zuumii keessa jirtanii nagaan hundumtuu isin bira haa ga'u. Miidiyaan kun baay'ee babal'ataa jira. Namni baay'ee hordofaa jira jechuudha. Amma kallattiidhumaan baay'ee wanta namatti toluuf akkaataa itti namatti tolu yeroo sagalee Waaqayyoo nama baay'ee jaallan nama Waaqayyoo biyya keenyaaf kennee nama baay'ee jaallan lubni gaaddisaan gidduu jira. Amma kallattiidhumaan isatu nu tajaajila jechuudha. Gaaddisaa baay'een keessan beektu sagalee Waaqayyo laphee isaarra kaa'e akkaataa laphee isaarra kaa'etti Waaqayyo nu tajaajila. Waaqayyo bara isaaf jireenya isaa eebbisu. Gaddoo itti fufi. Nagaama. Dhagaamaa jira. Gaaddisee tufaa kun sirreeffadhu miidiyaa kee yookiin immoo achirra teessee ati shinii erga viidiyoo bantee yookiin viidiyoo kee cufii yookiin immoo hordofi jechuudha. Aliifii darbaa jira waan ta'eef sinaa eebbisu kallattiidhumaan gaaddutti sin dabarseera. Ayyaanni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jaalalli Waaqayyoo tokkummaan hafuura qulqulluu hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Yoo danda'ame gaaddoo viidiyoo kee banii yoo sii danda'a. Viidiyoo kun cufamoo? Bakka yookiin viidiyoo kee cufii baqqaa'ee cufi yookiin immoo seera. Sinaa eebbisu. Gaaddoo wajjin turraa. Namoonni daraa keessan immoo namoonni mootii godhachuu hin dandeenye mootii godhadhaa. Mootii godhadhaa yookiin aniyyuu sinii godheera kun asirraa. Gaaddoo ati irraa kaafadhu mootii. Kana caalaan namoonni ijoolleen sin bira jiranii namootatu sagantaa hordofaa waan jiruufi mootii irraan kaasina yoo sin waamame malee bakka mootii irraa yoo kaasuu baattanii hin dhageessu waan ta'eef. Gaaddoo si haa eebbisu. Gaaddoo wajjin turraa. Ayyaanni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jaalalli Waaqayyoo tokkummaan hafuura qulqulluu hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Attam jirtu nagaa keessanii lafa jirtan hundumaatti nagaan gooftaa isiniif haa baay'atu. Waaqayyoo jaalala isaa ta'ee araarri isaa nuu baay'atee bara jiraannu irratti immoo guyyaa kana nuuf dabalee akka kanatti akka wal wajjin isa waaqeffannu akka wal wajjin isa kadhannu akka wal wajjin dubbii isaa dhageenyuuf Waaqayyo yeroo kana nu waan nu kenneef maqaan isaa ulfinaan ol haa jedhu.
duraan dursinee mee Waaqayyoon galateeffannaa Waaqayyoo dubbii isaa akka nutti dubbatuuf hin kadhannaa hundumtinuu yaada keenya Waaqayyoof laannee garaa keenya Waaqayyoof laannee Waaqayyoon olii wajjin haa kadhannu. Yaa Waaqayyo abbaa keenyaa abbaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos galanni siif haa ta'u. Ameen. Waan hundumaaf iddoo hundumaatti yeroo hundumaa galatatu siif ta'a. Isa ta'e duwwaaf miti san taaneefis yaa Waaqayyo galatatu siif ta'a. Ameen. Ati Waaqayyoodha hin geeddaramtu. Barri dhufee barri immoo darba atuma sana maqaan Yesuusiin maqaan kee haa eebbifamu. Ameen. Amma immoo yeroo kana sin kadhaa yaa gooftaa iddoo kanatti karaa kana sagalee kee nutti dubbadhu yaada kee nuuf mul'isi inni nuun mormu inni wallaansoo nu qabu dubbii keef qalbii keenya dubbii keef garaa keenya dubbii keef gurra keenya ol bira dabarsuu kan barbaadu humni amaasuun maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin yeroo kanaa kaasee kan hidhame haa ta'u. Ameen. Yaa Waaqayyo garboota kees anas na gargaarii jalqabni hamma xumurrutti ati nu wajjin ta'i ulfinni isaa immoo siif haa ta'u maqaa gooftaa Yesuusiin ameen. Sagalee Waaqayyoo mata duree akkas jedhu irrattan gabaabsee isinii wajjin hirmaadha. Beekumsi Waaqayyoo adda waan jedhu irrattan dubbadha. Beekumsi Waaqayyoo adda. Beekumsi Waaqayyoo beekumsa namootaarraa adda. Galanni isaaf haa ta'u. Waaqayyoo akka nuyi of beeknutti nu beeka miti. Waaqayyoo akka nuyi of beeknutti nu beeka miti. Waaqayyoo akka namoonni yookiin abbootiin mul'ataa nu beekanitti nu beeka miti. Waaqayyoo akka maatiin keenya firoonni keenya nu beekanitti nu beeka miti Waaqayyo. Kana Waaqayyoo beekumsi ilaalchi inni namaaf qabu adda firoota maqaan isaa eebbifamu. Firoota koo Waaqayyoo akka nuyi of ilaallutti nu ilaala miti. Akka namni filuttis nama fila miti. Filannoon Waaqayyoo beekumsi Waaqayyoo beekumsa isa kan namaarraa adda. Beekumsi Waaqayyoo beekumsa namootaarraa. Ilaalchi Waaqayyoo ilaalcha namootaarraa. Filannoon Waaqayyoo filannoo namootaarraa adda. Tokkoffaa irratti kanan isinitti dubbachuu barbaadu Waaqayyoo akka nuyi ofii keenya beeknutti nu beeka miti. Amma nuyi of beeknu waa'ee ofii keenya amma tokko isa nuun of beeknu garas Waaqayyo nu beeka. Boleettii koo Waaqayyo isa of beektu caalaa obboleessa koo karaa kana sagalee Waaqayyo yeroo kana dhaggeeffachaa kan jirtanii isa of beektu isa nuyi of beeknu caalaa Waaqayyo nu beeka. Maqaan isaa ulfaatu. Waaqayyo Ermiyaasiin macaafa qulqulluu yommuu dubbifannu Waaqayyo Ermiyaasiin akka inni raajii ta'etti beeka. Akka inni raajii ta'etti beeka. Ermiyaas boqonnaa tokko lakkoobsa 4-5 irraa dubbii Waaqayyo gara koo dhufe. Garaa haadha kee keessatti ituun sin talchiinan si fo'adhe. Ituutiin dhalatiinan addaan si baasee sabaaf raajii akka taatuufan si kaasee ittiin jedha. Kan kana jedhu Waaqayyo. Akkas jedhee Waaqayyo. Garaa haadha kee keessatti ituun sin tolchiinan si beekaaye. Ituutiin dhalatiinan addaan si baase. Sabaaf akka ati raajii taatuufanii si kaasee. Mee dubbii kanarra deebi'een dubbisa. Dubbii Waaqayyo gara koo dhufeedha. Garaa haadha kee keessatti ituun sin tolchiinan ilaa beekumsa Waaqayyo. Akkaataa itti Waaqayyo nama beeku. Itumati hin tolfamiin garaa haadha kee keessatti itumati hin uumamiin duranii si beeka. Sabaaf raajii akka taatuufan adda si baasee. Waaqayyo akka inni raajii ta'etti, akka inni nama sabaaf barbaachisu ta'etti, akka inni nama bu'aa buusu ta'etti, akka inni nama biyyaaf, uummataaf, sabaaf barbaachisu ta'etti isa beeka. Ermiyaas garuu akka kanatti of hin beeku. Inni garuu akka kanatti of hin beeku. Inni akkas ofiin jedhe. Lakkoobsa 5-6 ani immoo yommus maaloo yaa Waaqayyo gooftaa ani kunoo mucaa waanan ta'eef attamitti akkan dubbadhu hin beeku jedhe. Waaqayyo yommuu sanatti dubbatee garaan itti si erge hundumaan dhaqxaa wanta si abboomu hundumaas godhi malee ani mucaadhaa ofiin hin jedhin.
waaqayyo maal ittiin jedha raajiidhaati nama sabaaf ta'uudhaati nama biyyaaf ta'uudhaati nama uummataaf ta'uudhaati ati nama barbaachisaadha inni garuu akkas jedha ani mucaadhaan nama waa hin baafne nama waan buufne nama dubbachuu hin dandeenye nama waan fayyadneedhaanidha waaqayyo garuu akkas mitiidha ati nama fayyadduudha ati nama bu'aa buuftuudha ati nama biyyaaf taatudha sabaaf taatudha ittiin jedhee itti dubbata waaqayyo Ermiyaasin kan inni beeku sabaaf mootota irratti aboo akka inni qabutti beeka inni mucaa akka ta'etti of beeka waaqayyo garuu Ermiyaasin akkamitti isa beekaa mootota irratti mootii irratti iyyuu miti saba irratti akka inni aboo qabu akka kanatti waaqayyo isa beeka aboo akkamii aboo buqqisuu aboo diiguu aboo balleessuu aboo galagalchuu aboo ijaaruu aboo dhaabuu akka inni qabutti beeka Ermiyaas garuu akkasitti of hin beeku galgala kana isin biraa ganama kan ta'e sagalee waaqayyo laphee korra jiru isinitti dubbadhu isa kana waaqayyo beekumsi isaa adda waaqayyo ilaalchi isaa adda waaqayyo filannoon isaa adda waaqayyo akkati of beektutti akkati of ilaaltutti si ilaala miti si beeka miti kan waaqayyo beekumsi kan waaqayyo ilaalcha namaarraa beekumsa namaarraa adda kan ta'edha galanni isaaf haa ta'u akkas jedhe Ermiyaasii waaqayyo inni ani mucaadha ani waan beeku ani dubbachuu hin danda'u yaa waaqayyo ittiin jedha waaqayyo garuu akkas jedheen ani mucaadha ofiin hin jedhin keede waaqayyo lakkoofsa 8 kaasee ani si olchuudhaaf si wajjinan jira ootii ati isaan duratti sodaatiin jedhee waaqayyo kana dubbate ergasii waaqayyo hiixate harka isaan afaan kootti buuse kunoo ani dubbii koo afaan kee keessa nan kaa'a ilaa akkati buqqiftuuf akkati diigduuf akkati balleessituuf akka galagalchituuf akka ijaartuuf akka dhaabduuf anarra sabarratti moototarratti haboo siif kenneera hallelujah ati nama haboo qabdudha moototarratti sabarratti akka diigduuf akka buqqistuuf akka dhaabduuf akka ijaartuuf haboon siif kenne ilaalchi waaqayyo ilaalcha kan namaarraa beekumsi waaqayyo beekumsa kan namaarraa adda arra isinitti himuuf achees kanan beeysa kana firoota ko amra attamitti of ilaaltaati attamitti of beektaati mee ilaalcha kee sirreessi akka waaqayyo si ilaaltuuf ilaali akka waaqayyo kee beekutti ofii kee beeki akka waaqayyo nu beekutti olii keenya beekuun iyyuu gaariidha yeroo tokko tokko akka nu nutti ol ilaalluuf akkatti waaqayyo nu ilaalu gargar akkatti nu ol beennuuf akkaataatti waaqayyo nu beeku gargar akkatti nu waa'ee walii keenyaa ala walii keenyaa ilaallee yaada laannuuf akkatti waaqayyo waa'ee keenya haasa'u gargar maaltu beeka waaqayyo roomii kana keessaa karaa FB kanaas namoota na dhaggeeffachaa jirtan maaltu beeka yoona waaqayyo nama biyyaaf ta'uu qaba nama ummataaf ta'uu qaba nama sabaaf ta'uu qaba nama addunyaaf ta'uu qaba nama afaan isaa ta'ee raajii lafan buune dubbatu qaba buleessa ko dhagaye buleechii ko dhagaye beekumsi waaqayyo adda ilaalchi waaqayyo adda akkati of beektutti si beeka miti waaqayyo akkati of ilaaltutti si ilaala miti waaqayyo akkati waa'ee ofii keetii tilmaamtee lafa keessutti waa'ee kee lafa ka'a miti waaqayyo ilaalchisaa beekumsisaa dandeettiinsaa adda kanaaf maal gochuu qabna mee ofitti deebi'aa ilaalcha waaqayyo siif qabu yaada waaqayyo siif qabu akeeka waaqayyo siif qabu yoona nama biyyaaf ta'uudhaati yoona nama sabaaf ta'uudhaati yoona nama addunyaadhaaf ta'uudhaati yoona nama bu'aa buusuudhaati maqaan isaa ulfaatu beekumsi waaqayyo beekumsa kan namaarraa ilaalchi waaqayyo ilaalcha kan namaarraa yaadi waaqayyo yaada kan namaarraa hallelujah beekumsi waaqayyo beekumsa kan namaarraa filannoo waaqayyo filannoo kan namaarraa yaadi waaqayyo yaada kan namaarraa adda ammuma of beektu duwwaasi beeka miti waaqayyo ammumati waa'ee kee kana beektu duwwaasi beeka miti waaqayyo
Ammumati waa'ee kee kana lafa keessu duwwaa amman waa'ee koo kana beeku duwwaa na beeka miti Waaqayyo. Kan Waaqayyo beekumsi, kan Waaqayyo ilaalchi, kan Waaqayyo adda. Kaansaa eebbifamu. Kanaaf nuyi nama akka alaan ilaalamutti ilaaluu hin qabnu, akka alaan eedamutti eedamuu hin qabnu. Namni kan Kiristoos ta'e keessumaa uumama haaraadha wanta ta'eef. Namni kan Kiristoos yeroo ta'u uumama haaraadha wanta ta'eef jarana nama Waaqayyoo tokko akka alaan ilaalamutti ilaallee akkas jennee lafa kaa'uu hin dandeenyu. Beekumsi Waaqayyoo beekumsa keerraa adda. Lammaffaa Waaqayyoo akka namoonni raajii dubbatan mul'ata argan nu beekanitti nu beeka miti. Dhagaa dubbii Waaqayyoo akka namoonni raajii dubbatan yookaan mul'ata argan nu beekanitti nu beeka miti. Tarii Waaqayyoo waa'ee keenya isaan barsiisee waa'ee keenya isaanitti mul'asee amma tokko nu beekuu danda'u waa'ee keenya. Amma tokko nu beekuu danda'u. Waaqayyo isaanitti mul'isee Waaqayyo isaan barsiisee waa'ee keenya isaanitti dubbatee amma tokko nu beekuu danda'u. Garuu nuyi ammuma raajii nuuf dubbatame miti. Ammuma mul'ata nu argame miti. Ammuma namoonni warri mul'ata argan nu beekan duwwaa miti. Waaqayyo garuu akka isaan nu beekanitti nu beeka miti. Kanaa olitti nu beeka Waaqayyo. Kanarratti hojii ergamootaa boqonnaa 9 meekutaa kana guutummaa isaa isin dubbifadhaa. Hojii ergamootaa boqonnaa 9 lakkoofsa 1 kaasaa ilaalaa. Iddoon kun iddootti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Saa'olitti mul'atedha. Saa'ol isa Phaawulos ta'e. Erga inni kufee booddee Waaqayyo gara Anaaniyaasiin dhaqe. Anaaniyaas abbaa mul'ataati. Mul'ata arga. Raajii dubbata. Waaqayyo akkas jedheen dhaqii jedhe. Saa'olittiin si ergaa jennaan inni garuu akkas jedheen inni nama akkasii miti. Lakkoofsa 9 kaasee dubbisa. Boqonnaa 9 lakkoofsa 10 kaasee bartuun Anaaniyaas jedhamu tokko Damaasqoo ture. Gooftaan mul'atatti Anaaniyaasiin ittiin jedheen inni immoo kunoo san jira yaa gooftaa jedhe. Gooftaan ka'ii gara Seer jedhamu dhaqii nama biyya Xeersees maqaan isaa Saa'ol jedhamu tokko mana Yoodaasitti iyyaafadhu kunoo inni kadhatatti jira. Innumtuu ati Anaaniyaas isa bira dhuftee akka ati agartuu isaaf deebistuuf harka keetu sarara keessu mul'ataan argeera jedhe. Anaaniyaas garuu deebisee yaa gooftaa namichi kun Yerusaalemitti warra siif qulqullaa'an akkamitti miidhaa akka ture waa'ee isaa namarraa baay'ee dhaga'eera. Atis warra maqaa kee waammatan hundumaa qabuudhaaf lubootaaf aangawoota biraa aboo fudhateera jedhe. Akkasittiin jedheen dhaqi yommuu inni ittiin jedhu attamitti nama kana bira dhaqa. Inni warra daandii wangeelaa irraa deeman dhiiras ta'u dubartootas ta'u nama hiidhuudha. Nama gamsiisaadha. Nama hin danda'amnedha. Nama akkasiiti ittiin jedhe. Waaqayyo garuu akkasittiin jechaa jira. Dhaqi biraa akka ati dhaqxiyyuu ani itti mul'iseera, ani itti agarsiiseera. Anaaniyaas akka gara isaa dhufu iyyuu ani ija isaa baneeraa fi ittiin jedha. Ituma Waaqayyo akka kana ittiin jedhuuti immoo hin falmanni immoo. Jennaan Waaqayyo akkas jedhe. Sagaleen kee kuteera gaaddo. Galanni Waaqayyoof haa ta'u.
Muutirraa kaafadhu gad. Tole nagaama biniam. Nagaama. Egaa neetworkiin biyya keenya rakkisaadha. Gidduutti irraa darbate. Waaqayyo garuu akkas jedheen. Anaanaasiin Waaqayyo garuu ka'ii dhaqee. Namni kun tokkoffaa inni mi'a hojii kootiiti. Mi'a hojii kootiiti. Waan abbaan mul'ataa kun jedhuuf waan Waaqayyo waa isaa dubbatu dhaga'a. Lammaffaa inni isa saba Waaqayyo warra hin ta'in dura dhaabbatudha. Akkati jettu miti. Akkatitti isa beektu miti. Akkatitti waa'ee isaa dhageesse miti. Inni isa warra saba Waaqayyo hin ta'in dura dhaabbatudha. Sadaffaa inni isa mootota dura dhaabbatudha. Beekumsi Waaqayyo beekumsa namaarraa adda. Ilaalchi Waaqayyo ilaalcha namootaarraa adda. Akeede Waaqayyo inni isa mootota dura dhaabbatudha. Arfaffaa inni isa Israa'eloota dura dhaabbatudha. Ormoota dura isa dhaabbatudha. Maqaa koo isa beessisudha. Obboloota koo, obbolottota koo, firoota koo karaa kana yeroo kana dubbii Waaqayyo dhaga'aa kan jirtan Waaqayyo akkatti namoonni mul'ataa nu beekanitti nu beeka miti. Akkatti namoonni warra raajii dubbatan Waaqayyo waa'ee keenyatti mul'isee amma tokko nu beekanitti nu beeka miti. Beekumsi Waaqayyo isa kana gararraa. Akeede Waaqayyo. Akeede Waaqayyo. Inni akkati jettu miti. Dhageera namni kuni nama ari'atudha. Nama irratti ka'udha. Nama waldaa kiristiyaanaa ari'atudha. Nama maqaa gaarii hin qabnedha. Kana namarraan dhagee akkas jedhe Waaqayyo miti jedhe. Mata dureen gosa kana beekumsi Waaqayyoo beekumsa namaarraa beekumsi Waaqayyoo beekumsa warra mul'ata arganii namoota Waaqayyo jedhamanirraa adda. Waaqayyo akkas jedhe namni kun akkati jettu miti. Inni mi'a hojii kootiiti. Nama naaf hojjetudha. Nama waa'ee baasudha. Nama dhimma baasudha. Nama ilaalcha koo keessa galeedha. Inni isa saba Waaqayyo warra hin ta'in dura dhaabatudha. Nama maqaa koo beekeedha baatee adeemudha. Inni isa mootota dura dhaabatudha. Hello. Akkatti Waaqayyo si beekutti of beeki. Akkatti Waaqayyo si ilaalutti of ilaala. Ituu akkatti waa namoonni nu ilaalanitti of ilaalla ta'e ituu akka namoonni jedhan ta'e tokkoon keenya iyyuu asin dhaabannu asin jiru. Kan Waaqayyo beekumsatu adda. Kan Waaqayyo ilaalcha isaatu adda waanta ta'eef kunoo har'ayyuu mana isaa keessa jirra. Fuula isaa dura jirra. Saba isaa dura dhaabachaa jirra. Beekumsi Waaqayyo beekumsa warra mul'ata argan, warra raajii dubbatan, warra Waaqayyo waa'ee keenyatti mul'isee nutti dubbatan irraa adda. Yeroo dheeraan fudhadhu har'a waan gabaabaan isinitti dubbadhee gara kadhataatti isin deebisa. Sadaffaa beekumsi Waaqayyo akkaataatti Waaqayyo nu beeku adda. Akka maatiin keenya nu beekanitti yookaanis akka warra nu gidduutti dhalannee guddanne nu beekanitti nu beeka miti. Galanni isaaf haa ta'u. Akka firoonni keenya, akka haamtiin keenya, akka abbootiif haadhonni keenya, akkatti obboloonni keenya, obboloottoonni keenya nu beekanitti nu beeka miti Waaqayyo. Beekumsi Waaqayyo adda. Akka firooti keenya nu beekanitti nu beeka miti. Beekumsi Waaqayyo adda. Akka obbolooti nu waliin dhalanne gidduu jiraannu nu beekanitti nu beeka miti. Eeyyee nu beekuu danda'u. Garuu ammuma isaan nu beekan kana qofa miti nu. Ammuma isaan waa'ee keenya beekan kana qofa miti nu. Ammuma isaan waa'ee keenya dubbatan yaadan kana qofa miti nu. Asirratti immoo macaafa qulqulluu keessaa macaafa Saamu'eel isa duraa boqonnaa 16 irra jiru waa'ee Daawit waan Waaqayyo dubbatuni isinii wajjiniin waa ilaala. Saamu'eel isa duraa. Ataa hojii kottu jira yookiin itti deebisu. Saamu'eel isa duraa boqonnaa 16 lakkoofsa 1 kaasee Daawit mootii ta'uudhaaf dibamuusaa lakkas jedha. Waaqayyo yommuu Saamu'eeliin egaa
egaa Saa'ol Israa'el irratti mootii akka hin taaneef ergan tuffadhe atamma yoomitti isaaf boossaa ani ilma isee keessaa nama mootii ta'u waan an argadheef gara isee Beetlemichaa dhaqii sin ergaatii dhaqii qodaa gaanfa keetii fudhadhu gaanfa gadi fudhadhuutii dhaqii isa dibee sabooddee waan inni jedhu Saamu'eel immoo Saamu'eel garuu Saa'ol kana yoo na dhageen ajjeesa tamittan dhaqaa jedhe Waaqayyo immoo goromsa tokko fudhadhuu dhaqi Waaqayyo fanaarsaa dho'essu dhufee jedhi isee gara isaatti isee dhaqii sana waami inni waan ati gochuun siif ta'u sitti himaa namichan dibisiin jedhu anaaf hin dibdaa jedhe Saamu'eelis wanta Waaqayyo jedhe gochuudhaaf Beetlihemiin hin dhaqe jaarsi mandarichatti ollachaa isa simachuudhaaf dhufe naguma dhuftee jedhee isa gaafate Saamu'eel deebisee eeyyee naguma anoo Waaqayyoofan aarsaa dhiyeessuuf dhufe isinis of qulleessaa na duukaa gara aarsaa kottaa jedhe kana booddee iseef ilmaansaa qulleessee gara aarsaa sanatti ol hin ba'ani iseef ilmaansaa dhufanii yeroo ol galanitti Saamu'eel isa keessaa Eliiyaabiin ilaalee dhuguma inni Waaqayyoof dibamu kunoo isa fuula isaa dura dhaabbatudha jedhe akeede Waaqayyo Saa'oliin tuffadheera akka inni mootiin taaneef tuffadheera amma gara mana isee dhaqi nama mootiin haa ta'u tokko naa dibe yoon dhaqe moo Saa'ol na ajjeesaa jedhe innaan mana maleef Waaqayyo aarsaa dhiyeessuun dhufe jedhe yommuu inni dhaqee biyya sanatti galu isee sitti dhufee naguma dhuftee nama Waaqayyootiin jedhe naguman dhufee aarsaan dhiyeessuu dhufedhee aarsaa dhaqanii dhiyeessan erga isaan qulleesse booddee gara manaatti deebi'an yeroo gara manaatti deebi'anii obboloota isee keessaa nama tokko dhufe yommuu inni dhufuti Eliyaas iseef ilmaansaa dhufanii yeroo wal galanitti Saamu'eel isaan keessaa Eliiyaabiin ilaale Eliiyaabiin argeetu raajii Waaqayyo kun iyyuu dogoggoruu barbaade ilaa inni Waaqayyo barbaade isa kana jennaan Waaqayyo akkas jedhe Waaqayyo garuu Saamu'eeliin ana waanan isa tuffadheef bifa dheerina hojjaa isaatiin ilaalin inni ana akka namni ilaalutti hin ilaalamini namni fuula ilaala ani Waaqayyo garuu garaan ilaala galanni isaaf haa ta'u ana akka namni ilaalutti hin ilaalamini Eliyaab se'e dheerina hojjaa isaa ilaalee bifa isaa ilaalee ala isaa ilaalee Waaqayyo garuu akkas jedhen akkas miti ana akka namni ilaalutti hin ilaalamiti namni bifa ilaala ani garaan ilaala inni tinaa dibdu isa kana miti isaan booddeedha Abinaadaabin waame fuula isaa dura akka darban hin godhe Saamu'eel Waaqayyos isa kanan fu'anne jedhe isee ammas yeroo dubbifattanii gaa ijoolleen isee dhufanii fuula Saamu'eel dura hin darbu turan Waaqayyo isa kana mite isa kana mite isa kana mite isa kana mite ijoolleen kee kanumaa dhumarratti ilmaan kee kanumaa ennaani taa'etti yaadee akkas jedhe Daawit tokko jirti isheen immoo mucaa isheen immoo lafa tikaa jirti amma inni dhufutti waa gochuu hin dandeenye ittiin jedhe isa booddee Daawitiin bakkee lafa tikaatii fichisiisan waamanii fichisiisan yommuu inni dhufu ituu manni biran ga'in fagoo irratti Waaqayyo akkasittiin jedhe ilaa innan barbaadu isa kana isa naaf dibee maqaan isaa ulfaatu abbaan isaa haati isaa obboloonni isaa akka inni tikee ta'utti beeku akka inni nama isa dhumaa ta'etti beeku Waaqayyo garuu akka inni mootii isaa itti beeka Waaqayyo garuu gaafuma itti dubbatu akkas jedhe ani Saa'olin tuffadheera mana isee keessaa tokko argadheera inni immoo ganaa isa sabni ba'ee mootii isa godhu miti gaafuma dubbatu Waaqayyo mootii dhanne boleessa koo akka namni si beekutti si beeka miti Waaqayyo obboleettii koo akka namni si beekutti si beeka miti Waaqayyo akka abboonni mul'ataa si beekanitti si beeka miti Waaqayyo akka maatiin kee si beekanitti akka maatiin keenya nu beekanitti akka firoonni keenya nu beekanitti akka obboloonni keenya obbolootonni keenya nu beekanitti nu beeka miti beekumsi Waaqayyoo adda
Maqaan isaa eebbifamu. Ilaalchi Waaqayyoo adda. Filannoon Waaqayyoo adda. Abbaan isaa isee akka inni mucaa ta'etti akka inni oolaa tiksittu beeka. Waaqayyo garuu akka inni mootii ta'etti beeka. Waaqayyo garuu akka inni hoogganaa biyyaa ta'etti, bulchaa biyyaa ta'etti, akka inni baay'oota geggeessutti, akka inni baay'ootaaf aara galfii ta'etti bara isaa keessayyuu akka Israa'el waggaa 40 boqotutti beeka. Waaqayyo garuu akka inni dhufee Saa'oliin galagalchuu beeka. Goliyaadiin galagalchuu beeka. Ergaan yeroo kana siif qabadhee dhufe, isiniif qabadhee dhufe, isa kana beekumsi Waaqayyoo adda, ilaalchi Waaqayyoo adda, akkatti Waaqayyoo nama filatu adda, obbolootaa yaadi Waaqayyoo nuuf qabu adda, isa kana ofirratti beekaa. Yaadi Waaqayyoo nuuf qabu, ilaalchi Waaqayyoo nuuf qabu, akeeki Waaqayyoo nuuf qabu, sagantaa Waaqayyoo nuuf qabu adda. Mee kottaa waliin tuffatinaa. Mee kottaa waliin tuffannu. Mee kottaa aloolii keenyaa ilaallee inni akkas inni isheen akkas waliin hin jennu. Beekumsi Waaqayyoo adda. Ilaalchi Waaqayyoo adda. Yaadi Waaqayyoo adda. Filannoo Waaqayyoo adda. Atumtu akkatti Waaqayyoo si beekutti of hin tuffatin. Akka nama waa hin baafne tokkotti of hin ilaalin. Akka nama gatii hin qabne tokkotti of hin ilaalin. Akka nama bu'aa hin buufne tokkotti of hin ilaalin. Akka nama hin fayyadne tokkotti of hin ilaalin. Akka nama hin barbaanne tokkotti of hin ilaalin. Ilaalcha walii keenya Waaqayyo ilaalcha kee sirreessuu barbaada. Waaqayyo ilaalcha koo sirreessuu barbaada. Waaqayyo ilaalcha nun walii keenyaaf qabnu sirreessuu barbaada. Beekumsi Waaqayyoo, ilaalchi Waaqayyoo, yaadi Waaqayyoo adda. Sinuu kana ofirratti dubbadhaa. Yaadi isaan irratti addedha. Akeeki isaan irratti addedha. Sagantaan isaan irratti addedha. Ilaalchi isaan irratti adda jira. Ammuma of beeku kana duwwaa na beeka miti Waaqayyo jedha. Ammuma waa'ee ofii kootii hubadhu duwwaa na hubata miti Waaqayyo jedha. Ammuma namoonni waa'ee koo raajii dubbatan duwwaa na beeka miti Waaqayyo jedha. Ammuma maatiin koo na beekan duwwaa na beeka miti Waaqayyo jedha. Waaqayyo beekumsi isaa adda. Hallelujah. Ilaalchi isaa adda. Sagantaan isaa adda. Jabaadhu abbees irratti akeeki Waaqayyo adda. Sagantaa Waaqayyo adda. Hojii Waaqayyo adda. Barbaachi Waaqayyo adda. Ituutu uumamiin dura si beeka Waaqayyo. Ameen. Tuuti gara haadha kee keessatti hin dhalatiin dura si beeka Waaqayyo. Hallelujah. Ameen. Hallelujah. Amma erga namoonni si beekanii si beeka miti. Amma namoonni erga si arganii si arge miti Waaqayyo. Ituu namoonni si argin dura, ituu tof hin argin dura iyyuu si argeera. Ameen. Sabaaf raajii akkati taatuuf. Ameen. Akkati buqqiftuuf, akkati diigduuf, akkati jaartuuf, akkati dhaabduuf, akka galagalchituuf Waaqayyo ituu tof hin beekin dura iyyuu si beeka. Ameen. Galanni isaaf haa ta'u. Hallelujah. Yaadi Waaqayyo nurratti adda. Akeeki Waaqayyo nurratti adda. Sagantaa Waaqayyo nurratti adda. Ilaa akka maatiiti keessaa argamte, maatiiti keessaa dhalatte, akka firooti abbaaf haadha yeroo tokko abboonni fi haadhonni keenya inni mucaa jechuu danda'u. Eeyyee anamma ergan fuudhee yoo abbaan koo haadha koo fan ijoolleen inni mucaan kunoonni masaaniiti. Jirti mucaan xinnoo tokko jedhe Daawit. Waaqayyo garuu mootiidha. Inni mucaadha. Waaqayyo maal jedhe? Mootiidha. Hallelujah. Waa'ee mucaa mana kee keessa jirtu dhuftee amma si taphachiistu karaayyuu mee akkati ilaaltutti ilaala miti Waaqayyo. Bor biyya bulchiti ta'a. Bor saba geggeessiti ta'a. Bor addunyaaf eebbataati ta'a. Hallelujah. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf akka alaan ilaalamutti ol ilaallee yaada laachuun gaarii miti. Nama murteessuun gaarii miti. Of murteessuunis gaarii miti. Akeeki Waaqayyoo nurratti adda. Beekumsi Waaqayyoo adda. Yaadi Waaqayyoo adda. Waaqayyoo akka of beektutti si beeka miti. Akka warri mul'ata argan si beekanitti si beeka miti. Akka maatiin kee si beekanitti si beeka miti. Waaqayyoo
Akeeki isaa addaa eebba kana isin eebbisee fitaa akeeki waaqayyo sirratti qabu kun sirratti raawwatu. Amen. Sirratti ta'u. Amen. Sirratti mul'atu. Amen. Hallelujah. Yaa waaqayyo galanni siif haa ta'u. Amen. Ulfinni siif haa ta'u. Amen. Kabaji siif haa ta'u. Amen. Yeroo kana moo karaa kanaa akkasin obbeettanitti isin beeka miti. Akka namoonni kun isin beekanitti isin beeka miti. Akka ati maatiin kee warati keessaa dhalattee guddatte si beekanitti si beeka miti. Beekumsan siif qabu addanuun jette. Ilaalcha keenya akka sirreessan nu barbaadde. Ilaalcha walii keenyaaf qabnu akka sirreessu nu barbaadde. Yaa waaqayyo Isee Daawit akka inni mucaa ta'etti beeka. Ati garuu akka inni mootii ta'etti beekta. Ermiyaas akka mucaa ta'etti of beeka. Ati garuu mootota irratti yaa waaqayyo gurguddoota irratti saba irratti akka inni raajii ta'e beekta. Yaa gooftaa Anaaniyaasiin Saa'ol akka inni ari'ataa ta'e beeka. Akka inni nama gamsiisaa ta'e beeka. Ati garuu maqaa kee akka inni baatutti beekta. Saba kee dura akka dhaabatu, ormoota dura akka dhaabatu, akka inni si beeksisutti qodaa kee akka inni ta'etti beekta. Yaa waaqayyo beekumsi kee haleluuyaa. Amen. Beekumsi kee adda. Amen. Ilaalchi kee adda. Amen. Filannoon kee adda. Amen. Akka abbaan barbaade akka abbaan namni nu ilaalutti ni ilaalta miti. Kanaaf as jirra gooftaa. Amen. Kanaaf hojii kee hojjechaa jirra gooftaa. Amen. Maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin waa'ee obboleettii as keessa jirtuuf si haa galatu. Amen. Waa'ee obboleessa as keessa jiruuf si haa galatu. Amen. Waa'ee firoota koo yeroo kana dubbii keetti dubbatteef si haa galatu. Ilaalcha ofii isaaniif qaban akka isaan sirreessan. Ilaalcha namoonni isaaniif qaban akka isaan sirreessan. Ilaalcha maatii isaan qaban ofii qaban yaa waaqayyo akka isaan sirreeffatan akkan sirreeffadhuuf gooftaa sagalee keessa guddaan dubbii keessa guddaan waan nutti dubbatteef ulfaadhu wanta ati nu keessatti argitu moo nurratti argitu moo mul'achuu jalqabu bawaa jalqabu lafa yaaddeen nu ga'i akeeka kee biraan nu ga'i sagantaa kee biraan nu ga'i biyya lafaa kana irratti wanta ati nuun hojjechuu barbaaddu haa hojjetamu wanta ati nuun gochuu barbaaddu haa godhamu wanta ati nuun raawwachuu mee isiniin kadhata gabaabaan isinii kadhadha ameen jedha kadhatadha maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin lafa yaada kee obboleessi kun haa ga'u lafa yaada kee obboleettiin kun haa geessu lafa akeekameef lafa saganteeffameef lafa ituush garaa haadha ishee keessatti uumamin dhalattuu isheen dhalatiin ati ilaalteef sana maqaa gooftaa haleluuyaa haleluuyaa maqaa gooftaa Yesuusiin haa ga'an Amen. maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin haa ga'an Amen. Yesus. maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin lafa waaqayyo yaada akka hin geenyeef kan si danqu si duraa haa ka'u Amen. hin kadhanna hundi keessan sagalee keessan waaqayyoon isinii kadhadha kadhata gabaabaa isinii kadhadha ameen jedhadha akka ati of beektutti si beeka miti waaqayyo baga gammadde obboleessa koo obboleettii koo akka ati of beektutti si beeka miti waaqayyo beekumsi waaqayyo siif adda Amen. Amen. akka namoonni ala kee ilaalanii bifa kee ilaalanii qaama kee ilaalanii waan alaan mul'atu ilaalanii si faradanitti miti waaqayyo kan adda Amen. hallelujah Amen. isa diigutu sirra jira Amen. isa galagashutu sirra jira Amen. isa dhaabutu sirra jira isa buqqisutu sirra jira Amen. isa mootota jilbeenfachiisutu sirra jira Amen. Hallelujah. isa mootota dhageessifatutu sirra jira Amen. Amen. hallelujah Amen. Amen. bati nama kana keessa jiru mul'achuu haa jalqabu Amen. humni nama keenya keessa jiru hojii hojjechuu haa jalqabu Amen. maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin ayyaanni nama kana keessa jiru socho'aa jalqabu Amen. ofin tuffatiin namni kun ofin tuffatiin ofin ceephayin ani nama waa hin baafne hin jedhin hi'ii atoo waa baafta atoo bu'aa buufta ati mee hojii waaqayyooti maqaa waaqayyo nama baattee adeemtudha ormoota dura nama dhaabattudha saba waaqayyo dura nama dhaabattudha haleluuyaa gurguddoota dura nama dhaabattudha nama waaqayyo keessatti alatti dhimma sitti ba'u barbaadudha beekii abbeekkatti waaqayyo si ilaaluttuuf ilaala Amen. haleluuyaa
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yaa Waaqayyo akeeki kee inni ganamaa nuuna raawwatu. Amen. Yaadi kee inni ganamaa nuura raawwatu. Amen. Lafa ilaalaa nuuf jirtu sanaan ati nu ga'i. Amen. Nu ga'i gooftaa. Amen. Nu ga'i abbaa ko. Amen. Nuyyuu hin beeknu waan nu keessa jiru. Nuyyuu hin beeknu waan nurka jiru. Gaaf tokko Museen waan saba ceesisu baatee bu'a. Inni sirka jiru garuu galaana hira. Siinis hin ceesisaa. Sabas hin ceesisaa. Maaliif boossa jette min yaa gooftaa. Wanta nurka jiru hin beeknu gooftaa koroo tokko tokko. Wanti nama kana keessa jiru. Wanti nama kana harka jiru hojii hojjechuu haala jalqabu. Waa'ee baasuu haa jalqabu. Bu'aa buusuu haa jalqabu. Hallelujah. Galanni siif haa ta'u. Amen. Ilaalcha ofii qabnu akka sirreessinu. Ilaalcha walii keenyaaf qabnu akka sirreessinu. Ilaalcha namoota keef qabnu akka sirreessinu. Ilaalcha ijoollee keenyaaf qabnullee akka sirreessinu. Ilaalcha ol beeknuuf qabnullee akka sirreessinu. Akka alaan ilaalamutti ilaalee akka nuun hin edaane akka nuun hin dubbanne. Yaa gooftaa yaadi kee akeeki kee sagantaan kee ishee irratti isa irratti maali jennee hafuuraan namoota hubachuu akka dandeenyuuf ati nu gargaari. Darboota kanarratti ayyaanni kee haa dhufu. Nan fixannaan ammas keessa koo guutaa. Waaqayyo lafa yaadeen si haa ga'u. Lafa yaadeen si haa ga'u Waaqayyo. Hallelujah. Inni Waaqayyo yaade isa kana miti abbe. Lafa tamma jirtu miti. Darkaa tammarra jirtu miti. Hojii tammatti jirtu iyyuu miti. Fagoodha yaadni Waaqayyo sirratti. Guddaadha bal'aadha yaadni Waaqayyo sirratti. Sagantaa Waaqayyo sirratti. Akeeki Waaqayyo sirratti bal'aadha. Of hin murteessin jecha namootaaf jette haasaa namootaaf jette. Hallelujah. Amen. Hafuura qulqulluu galanni siif haa ta'u. Amen. Wanti karaatti obboleettii kan hambisuu barbaadu haa dhaamu. Amen. Wanti obboloota koo karaatti dhaabuu barbaadu haa dhaamu. Amen. Wanti mataa isaan dha'uu barbaadu, wanti ofirra gadi isaan teessisuu barbaadu, wanti karoora kee irraa akeeka kee irraa isaan hambisuu barbaadu. Maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin irraa kan rukutame haa ta'u. Amen. Hunduma keenya lafa ganama nuu yaadde sanaan nu ga'i. Amen. Biyya lafaa kana keessatti lafa nuuf akeekte, lafa nuuf yaadde, lafa nuuf ilaalteen ituu nun gahin nun dabarsiin. Amen. Yaa Waaqayyo warra isaaf of qopheessan. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Ola madiamu. Hallelujah. Hallelujah. Hafuura qulqulluu wanti nama kana keessa bu'u jiru ba'ee hojii hojjechuu haa jalqabu. Amen. Tuffatamtuu kanaan dhimma ba'i. Nama tuffatamaa kanaan dhimma ba'i. Nama namoonni waa hin baasu jedhan kanaan ati dhimma ba'i. Nama maatiin eessayyuu hin geessu jedhu kanaan dhimma ba'i. Amen. Waa'ee isheef namoonni harka afaanirra haa ka'atanii, haa dinqifatanii. Amen. Itti akkas taate haa jedhani, haa raajeffatanii gooftaa koo si haa ajaa'ibsiifatanii. Amen. Eessa akkas taate isheen akkas jedhamni Yesuus Kiristoosiin iyyuu hin beeknu inni ilma muka sooftichaa kan Yoosef miti jedhani garuu eessaa fuudhee akkas haasa'aa akka nama haboo qabutti haasa'a. Hallelujah. Namni haasofsiiftu akka nama haboo qabutti haasa'a. Akka warri mandara keessaa odeessanitti Amen. akka nama haboo qabutti haasofsiisi nama kana. እንደ ባለስልጣን ይናገር ነበር፣ እንደ ስለ ባለስልጣን
Eeyyenu beeku, abbaa keenya beeku, haadha keenya beeku, maatii keenya beeku, biyya nuun keessatti dhalannee guddanne beeku, seenaa keenya sadarbe beeku, amma garuu ati nu haaressiteetta, ati nu geeddarteetta, ati nu jijjiirteetta, ati murraa sana nurraa baafteetta, saqatata sana nurraa baafteetta, isa fokkisaa sana nurraa baafteetta, isa ija keenya qabe sana nurraa baafteetta, amma garuu ati nu geeddarteetta. Atoo Saa'oliin iyyuu Phaawulosiin gooteetta. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Beekumsi kee adda, beekumsi kee adda, beekumsi kee adda, beekumsi kee adda. Aanchi kee adda, yaadi kee adda, sagantaan kee adda, hojiin kee adda. Amen. Jesus. Akka namaa miti ati. Amen. Akka namaa ta'ee yoom garaa natti jabaate, yoom garaa natti jabaate. Hallelujah. Siif jira naan jedhee jaalalaan natti dhiyaate, jaalalaan natti dhiyaate. Hallelujah. Akka namaa ta'ee yoom garaa sitti jabaate, yoom garaa nutti jabaate. Hallelujah. Siif jira naan jedhee jaalalaan nutti dhiyaate, jaalalaan sitti dhiyaate. Abet, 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 abet. Akka namaa ta'ee yoom garaa nutti jabaate, yoom garaa sitti jabaate. Siif jira naan jedhee jaalalaan. Hallelujah. Itu akka namaa ta'ee iddoo har'a jirru iyyuu hin jiru. Hallelujah. Itu akka namaa ta'ee jireenya irra jiraannu kana iyyuu hin jiraannu. Hallelujah. Hallelujah. Yaada keetu adda, akeeka keetu adda, sagantaa keetu adda, hojii keetu adda, filannaa keetu adda, fo'annaa keetu adda. Abeet Gooftaa Yesuus. Garraamii koo si haa galatu, gara laafessa koo si haa galatu, arjaa koo si haa galatu, qabeessa koo si haa galatu. Jesus. Abbaa koo si haa galatu. Amen. Dhiiga keessatu jirtuun si arge. Sirraa goree darbuu hin dandeenye, sirraan dhiqe, sirraan miiceette. Ati garaa nama dhiisuu hin qabdu, galanni siif haa ta'u. Amen. Ulfinni siif haa ta'u. Amen. Eebbifami. Amen. Eebbifami. Amen. Eebbifami. Amen. Ilaashee eebbisaan si kadhadhaa gooftaa koo, bokkaan kee irratti roobu. Amen. Bokkaan ayyaana kee irratti roobu. Amen. Bokkaan hafuura kee irratti roobu. Amen. Ilaalchi isaanii haa jijjiiramu, sammuun isaanii haa jijjiiramu, lapheen isaanii haa jijjiiramu. Amen. Hallelujah. Hafuurri kee irratti dhufee nama addaa haa ta'an. Amen. Maaltu argate ilma iseen jedhamiti, maaltu argate wanti haaraan obboleettii kana, wanti haaraan obboleessa kana haa argatu. Amen. Har'aa kaaseen saba kana duratti nama guddaa si gochuu jalqabatte. Amen. Amman jalqabatte. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nati barootaaf dubbachaa turte amma hojjechuu haa jalqabu. Amen. Amma hojiirra ooluu haa jalqabu. Hafuura qulqulluu, hafuura qulqulluu. Arruman saba si tuffatu kana duratti nama guddaa si gochuu jalqaba. Nama beekamaa si gochuu jalqaba. Galaanan siin hiruu jalqaba. Amen. Saba koo siin ceesisuu jalqaba. Amen. Hojii siin hojjechuu jalqaba. Amen. Akkan si wajjin jiru agarsiisuu jalqaba. Amen. Arran jalqabatte. Yes. Yaa Waaqayyoo nama kanaan isa durii caalaa boleettii kanaan obboleessa kanaan hojii kee hojjedhu. Amen. Ulfinni guddinni qobaan siif haa ta'u. Amen. Beekumsa nan isiniif qabaddanuun jette walii keenyaafis waa'ee keenyaafis waaqimsati nuu qabdu akka sirreeffannu yaa Waaqayyo waan nutti dubbatteef si haa galatu. Dubbii kee akkan dubbadhuuf waan na gargaarteef si haa galatu. Dubbii kanaan nu fayyisi nu hambisi.
innati jetti nurratta ta'u nurratta raawwatu sagantaa kana guddisi eebbisi boloota koo wajjin boloota koo wajjin ati ta'i gaaffii isaaniif deebii ta'i yaa Waaqayyo mimmaan isaanii irraa haqii caba isaanii wallaanii wanta isaan si barbaadan hundumaa irratti ati mul'adhu kadhati isaanii deebii argatee galataaf ati isaan dhaabi. Amen. Ulfaadhu maqaa ilma kee Iyesuus Kiristoosiin. Ameen. Amen. Nama Ameen. jaalatamaa, nama kabajamaa, biyyi keenya qabdu, namni keenya qabdu keessaa gaaddisaan nama isa tokko baay'een keessan looba gaaddisa xila'uun beektu karaa miidiyaa garaa garaa eeyyamamaa nu ta'ee kabaja isiniif qabuun dhufee har'a galgala kanaa isin tajaajiluu dhufeera. Kana duwwaa miti namni gammade tokko maal jedhee eebbisa laata dhugaa dubbachuu fi Ameen. Ameen. Eebbifamaa isinis. gaaddisan arduwaa miti isinis barbaada jajjabeessaa gaaddisan arduwaa miti yeroo biraas dhufee nu tajaajila. Waaqayyo bara keef jireenya kee eebbisu gaaddu baay'ee gammanneerraa walumaa gala karaa YouTube karaa Facebook hordofaa kan jirtan hundumti keessan baga gammaddan isiniin jenna. Waaqayyo isaa eebbisu alla kallattiidhumaan ganaa sagantaan keenya kadhataan faarfannaan ittuma fufee jira. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Ammayyuu namoonni dubbatan rakkoo garaa garaa qaban affeeruu hin dagatinaa. Ammayyuu ganaa sagantaa keenya itti fufna jechuudha. Walumaa gala gaadduu Waaqayyo bara kee jireenya kee eebbisuu gammanneerraa waan jennu hin qabnu dhugaa dubbachuu fi Waaqayyo si eebbisu eebbifame. Ameen. Ameen. Eebbifamaa yeroo gaarii qabaadha. Yeroo kallattiidhumaan faarfannaa Abbabee Addaamoo wajjin itti fufna. Amma yeroo kun itti faarfannaa itti fufne yeroo itti rakkoo garaa garaadhaaf yeroo itti warra dhukkubsataniif rakkina garaa garaa qabaniif warra karaa YouTube dhaggeeffataa jirtaniif warra karaa Facebook dhaggeeffataa hordofaa jirtaniifis in kadhatama shakkii tokko hin qabaatina. Sagalee Waaqayyo isin bira ga'a. Waaqayyo gooftaan butee isin baasuu hin danda'a. Inni qilleensa keessaan karaa qaba jedhamee barreeffamee jiran beeku waan Waaqayyo godhu naan galu garuu waan guddaan tokko in ta'a galgala kana. Waaqayyo qilleensuma kana nama butee baasuu qaba. Haleluuyaa. Amen. Lafa keessa dhokattee jirtu keessaa butee ol si baasa Waaqayyo. Amen. Nan jedha galgala kana butee si baasa ilmi Waaqayyo. Haleluuyaa. Nagaa kee butame eebba kee butame harkaa Waaqayyo immoo butee harkaa si baasa. Amen. Anis butamtee baata eebbi kees butamee baa galgala kana. Amen. Haleluuyaa. Amen. Amma kallattiinumaan gara kadhannaatti otoo hin darbiin sagantaa bal'aa qabaanna yeroo kadhannaa bal'aa hin qabaanna waan ta'eef amma kallattiinumaan nama baay'ee jaallannuuf kabajnu kallattii garaa garaadhaan beektu faarfataa Abbabee Addaamuu na duukaa jira. Waaqayyo bara isaa eebbisu isatti isin dabarsaa erga inni faarfatee booddee wal harkaa fuunee namoota Waaqayyo jiran wajjin isinii kadhanna. Waaqayyo isin haa eebbisu. Yesuus koo gooftaadha. Ameen. Amen. Ammallee inni nu gargaaraa jiru Waaqayyo maqaan isaa eebbifamu. Namni kamiyyuu yaada isaa olaa mootummaa Waaqayyootti namarraa waan eegiin nama harka homtuu hin jiru Kiristoos irra garuu waatu jira. Amen. Haleluuyaa. Nama harkaa wanti gaariin hin argamu Kiristoos harkaa garuu ulfinatu jireenyatu argama. Arresinii galee amiin jedha. Amen. Guyyicha nan gammada yaaddoo koon obbaafadhaan mirga abbaa koon jiraadha. Boo'ichaaf ilkaan qaru siqiiqi biyya lafaa asittan irraanfadhan. Guyyicha nan gammada yaaddoo koon obbaafadhaan mirga abbaa koon jiraadha. Boo'ichaaf ilkaan qaru siqiiqi biyya lafaa asittan irraanfadhame. Illee yawanii abdii kootti illee ya'u. Illee yawanii abdii kootti illee ya'u. Warra abdii keessatti illee ya'anii wajjin. Illee yawanii abdii kootti illee ya'u. Illee yawanii abdii kootti illee ya'u.
Inkana wani abdi kotin kana inkana wani abdi kotin kana Ngui chanang gamada ya do kono bafadan mirga ba konjrada bo icha fil kankaru siki bi alafa asitan ramfadami ille yawani abdi kotille yaw ille yawani abdi kotille yaw inkana wani abdi kotin kana inkana wani abdi kotin kana argamni ko sikesam argamni ko sikesam argamni ko sikesam argamni ko nafsi ko fada yesus ulfinni ko argamni ko sikesam argamni ko sikesam argamni ko abe argamni ko sikesam argamni ko nafsi ko fada yesus ulfinni ko Umni kunare fama abdi kodumandemu tella tani se dufe mani jecha lagan rufamun kale sasinan darbe boris abdi kosuma ta esyo ta ubatani mafan sirati gunguman umni kunare fama abdi kodumandemu tella tani se dufe mani jecha lagan rufamun Kale sasinan darbem Boris abdin kosuma ta esyo ta ubatani mafan sirati gunguman ille yawani abdi kotille yaw ille yawani abdi kotille yaw inkana wani abdi kotin kana inkana wani abdi kotin kana hallelujah malifan nomnasisa akana mabdin kamne Innani ratobisi cimadam yom nagane Laftona komisoma jirachun sananno kon Sagalen sana sora mitaten abarki ko Malifan nomnasisa akkana mabdin kamne Innani ratobisi cimadam yom nagane Hallelujah Laftona komisoma jirachun sananno ko sagalen sana sora mitaten abarki ko dubbate inni dubbisa fakkaatu nafana keessi ko shakii qabaatu nanga ani dirreen kakuu tagaame cimaadhaam innan maqaa tofame dubbate inni dubbisa fakkaatu nafana keessi ko shakii qabaatu nanga ani dirreen kakuu tagaame cimaadhaam innan maqaa tofame Wagni jira, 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 Wagni jira. Bita kof mirga konduli yona marse wanti garin ibu. Andur sen nagaem hunden kochi madam briki chikon chabu. Maqaani tamanes masiisaa jiraata ilma waaqayyooti. Otoni saqabu gubon kun irratum aduun kootu baatimu. Biita koof mirga koon duulli yoona marsee wanti gaariin dhibu. Andurseen dhaga'ee hundeen koo cimaadhaan riqichi koon cabu. Maqaani tamanee masiisaa jiraata ilma waaqayyooti. Otoni saqabu gubon kun irratu aduun kootu baati. Jireenya koo fi yaada'u lakkii mataan naanna'u jira guyyaan tol ba'u. Egeree koo fi yaada'u lakkii mataan naanna'u jira guyyaan tol ba'u. Waaqni jira, Waaqni jira, Waaqni jira, Waaqayyo jira. Waaqni jira, Waaqni jira, Waaqni jira, Waaqayyo jira. Merrere gooftaan kee merrere abbaan kee innataa maalate. Naan jedhum gowwoonni qeekoo marsanii akka waan ati na dhiifte.
Maalesa kunta eenyutu gatame si'ina maanate. Unda fiddo qabdan warra miilan qabneef hin beekdariifatte. Merrere gooftaan kee merrere abbaan kee innataa maanatte. Naan jedhum gowwoonni qeekoo marsanii akka waanatti na dhiifte. Maalesa kunta eenyutu gatame si'ina maanate. Unda fiddo qabdan warra miilan qabneef hin beekdariifatte. Jireenya koo fi yaada'u lakki mataan naanna'u jira guyyaani itti ol ba'u. Waan annabee fi yaada'u lakki mataan naanna'u jira guyyaani itti ol ba'u. Waaqni jiraan, Waaqni jiraan, Waaqni jiraan, Waaqayyo jiraan. Waaqni jiraan, Waaqni jiraan, Waaqni jiraan, Waaqayyo jiraan. Hallelujah. Isin iyyuu sagalee keessan ol kaasaatti Waaqayyo jira dhaame tokkicha. Dhagaan jira. Waaqayyo jira. Warri dhagaa jirtan ammayyuu sagalee keessan kaasaa Waaqayyo jira dhaame. Waaqayyo jira. Yesus gooftaan. Hallelujah. Humna koo godhadheeni. Yaada garaa kooti qalbii koo siif ergiseeni. Siin faarsanaan jettim lubbuun koo dheebuu garaa qabdi. Yoo si dhabdee turten jiraattu si yaaddee gaggabdi. Humna koo godhadheeni. Yaada garaa kooti qalbii koo siif ergiseeni. Siin faarsanaan jettim lubbuun koo dheebuu garaa qabdi. Yoo si dhabdee turten jiraattu si yaaddee gaggabdi. Jaalallee garaa koo yaasa waan guutuu naaf siidha nagaan koo. Naaf siidhaam nagaan koo. Jaalallee garaa koo yaasa waan guutuu naaf siidha nagaan koo. Naaf siidha nagaan koo. Hallelujah. Maaliif irraanfataa? Garaan si abdatee du'a oolee beeku. Inna duraa oofeoo. Duumessa dura koo buufatee na eegu. Qabeenya koo tatii. Yaabbannoo jireenyaa nama jalaa hin cabne. Isaan itti riqadhee. Irkoo nama siisaan akka keen argamne. Amen, amen, amen. Maaliif irraanfataa? Garaan si abdatee du'a oolee beeku. Sinna duraa oofeoo. Duumessa dura koo buufatee na eegu. Qabeenya koo tatii. Yaabbannoo jireenyaa nama jalaa hin cabne. Isaan itti riqadhee. Irkoo nama siisaan akka keen argamne. Jaalallee garaa koo yaasa waan guutuu naaf siidha nagaan koo. Naaf siidha nagaan koo. Jaalallee garaa koo yaasa waan guutuu naaf siidha nagaan koo. Naaf siidha nagaan koo. Jaalallee garaa koo yaasa waan guutuu naaf siidha nagaan koo. Naaf siidha nagaan koo. Ameen Yesuus. Naanna duraan baduu. Gaafa dadhabbii koo innatti na baatte. Anoon irraanfadhu.
Gati namni mbamne satina baafte. Naanna duraan badu. Gaafa dadhabbii ko innatti na baatte. Anoon irraanfadhu. Gati namni hin baafne isatti na baaste. Qooda koorarraate fannoo gubbaarraatti. Keena duraan baduun barammaa baraatti. Arfama lubbuu keenaaf gidirfamuu kee. Natti yaadatama naaf garafamuu kee. Qooda koorarraate fannoo gubbaarraatti. Keena duraan baduun barammaa baraatti. Arfama lubbuu keenaaf gidirfamuu kee. Natti yaadatama naaf garafamuu kee. Hallelujah. Amen. Amen. Yesus ko bichuu garaa koo. Naaf jettee fakkaatte gowwaa. Lubbuu koo oolchuudhaaf na barbaacha buute bu'aa. Yesus koo michuu garaa koo. Naaf jettee fakkaatte gowwaa. Lubbuu koo oolchuudhaaf na barbaacha buute bu'aa. Attamiinaan nufa akkamiinaan nufaanii fuula kee. Galataa malee harka duwwaa. Akkamiinaan nufa akkamiinaan nufaanii fuula kee. Galataa malee harka duwwaa. Amen. Yesus. Akkamiinaan nufa akkamiinaan nufaanii fuula kee. Galataa malee harka duwwaa. Yesus koo michuu garaa koo. Naaf jettee fakkaatte gowwaa. Lubbuu koo oolchuudhaaf na barbaacha buute bu'aa. Hallelujah. Akkamiinaan nufa akkamiinaan nufanne fuula kee. Galataa malee harka duwwaa. Akkamiinaan nufa akkamiinaan nufaanii fuula kee. Galataa malee harka duwwaa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oton dhiiga keessa ciise watwaadhu na argee jikee. Hundumtuyyuu kan narraa gore karaa koo darbe faanni kee. Xurii koo narraa miicitee dhadhaa'ee jirtan na dibdee. Sinaaf deebi'eem simboon koo bifattuu sinaan bareede. Hallelujah. Ammayyuu namni hundumtuu yaada isaa mootummaa waaqaatti laay. Hallelujah. Dhugaaf hafuuraan ta'a amanaa Yesus galgala kana baay'ee isin hojjeta. Harki Waaqayyoo jira. Argamuun Waaqayyoo jira. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ulfina Yesus keessa seenaa. Gara argama Kiristoos si qaammayyuu. Hallelujah. Hojjechiifadhaa harka Waaqayyoo. Hallelujah. Amen. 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 Milkeessaa koo karaa fagoo. Dhugoomsaa abjuu ganama. Na dhibeenni na boochise. Edaasiif ni danda'ama. Milkeessaa koo karaa fagoo. Dhugoomsaa abjuu ganama. Na dhibeenni na boochise. Edaasiif ni danda'ama.
milkeessaa koo karaa fagoo dhugoomsaa abjuu ganama na dhibeenni na boochise edaasiif ni danda'ama milkeessaa koo karaa fagoo dhugoomsaa abjuu ganama na dhibeenni na boochise edaasiif ni danda'ama gaafa namni hunduu nyaara saanatti guduunfee alagaa miti firra naaf dadhu na buuse simitiire dhimma kootti kan naaf goree jiraadhu kan naan jedhee gaafa namni hunduu nyaara saanatti guduunfee alagaa miti firra naaf dadhu na buuse simitiire dhimma kootti kan naaf goree jiraadhu kan naan jedhee guyyaa rakkoo iddoo dhoksaa koo gaafa gadda jajjabeessaa koo amanamaa fi rasaa dhugaa sirkattan argadhee sugaa gaaddisa koo hallelujah guyyaa rakkoo iddoo dhoksaa koo gaafa gadda jajjabeessaa koo amanamaa fi rasaa dhugaan sirkattan argadhe sugaa gaaddisa koo abbaan koo Yesuus waaqarraa isin haa eebbisu eebbifamaa ulfina argadhaa jiraadhaa. Amiin. Waaqayyo si haa eebbisu. Waaqayyo si haa eebbisu bara kee jireenya kee. Amma kallattiidhumaan gara kadhannaa xiqqoo erga isinii kadhadhee booddee namoonni isinii kadhatan isin jiraatu. Keessa koo na guuta garuu sagaleen kun keessa koo na guuta dubbadhu naan jechaa jira hafuurri qulqulluun namni dubbii waaqayyo eeggataa jiru sa'aatii kana taa'ee lafa hojii isaa taa'ee ciisee hospitaala taa'ee iddoo garaa garaa taa'ee cufaa keessa taa'ee gaddaa kan jiru eessaanaa dhufa gargaarsi koo kan jechaa jiruuf sagaleen qaba. Jechaan qaba waaqayyo sagalee laphee koorra kaa'eera galgala kana waaqayyo sagaleen waaqayyo lafati jirtutti si qaqqaba laarasse qaba. Amiin. Amma iddootti jirtutti sagaleen kun si qaqqaba. Haleluuyaa. Amiin. Kan nama dhibu keessaa utuun asirraa dubbadhu warri karaa feesbuukii jirtan yuutuubii irraan kan hordofaa jirtan amma fayyina waaqayyo namaaf godhu sin qaqqaba. Haleluuyaa. Amiin. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Ila dhugaan siniin jedha na guutaa jira battala kanatti namoonni dhukkubsataa jirtan rakkina garaa garaa keessa kan jirtani amma sagaleen kun sin gargaara. Haleluuyaa. Amiin. Maqaa Yesuus Kiristoos galgala kana butamaa baa. Haleluuyaa. Amiin. Butamaa baa. Amiin. Waan sin qabee harkaa butamaa baa. Amiin. Nagaan gaabaa galgala kana. Amiin. Ila maqaan gaabaa galgala kana maqaa Yesuusiin. Amiin. Maqaan gaabaa maqaa Yesuusiin. Amiin. Atti keela baqamame abbaa maqaa Yesuusiin. Amiin. Lama haalli siidee jiru lama diinni siidee jiru harkaa si baaseera galgala kana maqaa gooftaa Yesuusiin. Amiin. Dhugaan siniin jedha waaqayyo akkanaan jedhu. Fayyaatti kan awwaalamannaan jedhe waaqayyotu. Namoota 16 baasa galgala kana naan jechaa jira. Amiin. Haleluuyaa. Amiin. Ila ergaan kun kanuma keeta. Ila nan baasa naan jechaa jira. Haleluuyaa. Amiin. Warri hin hojjettu garuu eebban qabdanii hin jiraattu garuu jijjiirama kan hin qabne gammada galgala kana waaqayyo butee sin baasa. Amiin. Butee sin baasa waaqayyo galgala kana. Amiin. Tumatu butamee galgala kana maqaa Yesuus. Amiin. Ola ta seda koto koma ela namni amantu duwwan namana karatu galgala kana namba jedhe amantiidhaan malo. Namba. Ta sela toso. Maraseka baba sila rosoko. Amiin. Ila radoko seka la roseka. Sila yu
akkuma sagalee waaqayyoo nutti dubbatame ilaalchi waaqayyoodhaa fi ilaalchi namaa garaagara. Haleluuyaa. Amen. Elamame natu sin argu malee waaqayyo si arga kan nama dhibu keessa. Namatu sin argu malee, biraatu sin argu malee, hiriyaatu sin argu malee, siifin argamu malee, si arga waaqayyo. Amen. Arga. Waan ati keessa teessa dhibbataa jirtu, dukkana ati keessa jirtu. Haleluuyaa. Iddoo ati jirtu waaqayyo si arga. Haleluuyaa. Amen. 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 Urgeessa kan jedhu lasmarra urgeessa duwwaa jedhee jira. Namicha magaala tokko urgeessaa jira. Bidoo isaa manatee jira. Teessee jirta. Urgeessa dhagaa jirta miti urgeessa. Yes, dhagaan jira. Harki tokko waaqarraa si hiixatee si argeera. Iddoo ati jirtu si argeera. Wanta ati keessa jirtu si argeera. Dheebuu ati qabdu si argeera. Amman boddee garuu edda waaqayyootu qabeena sol si baasa siin jedha waaqayyootu. Amen. Harka rifatee si dhufuun argean lootasse qaba. Amen. Kanaan boddee edda waaqayyootu siin kabaja. Gaara kabajaa kana sol si baasa siin jedha waaqayyootu. Amen. Dhuguma siin jedha. Waaqayyoota akkanaan jedha. Nama baay'eedhaan mana eebbasi godha. Barri kee jireenyi kee bara eebbaa ta'a jedhe waaqayyootu kulas. Amen. Yemmigarmeno haleluya. Kanaan boddee waaqayyootu qonaatti si waraanaa ture. Danqaa si waraanaa ture. Dura keeti kaaseera jira waaqayyo. Amen. Ijoollee akkama waaqayyo jaalatee ifooyitu waaqarraa gara isaan nama kanaa dhufaa jira. Mee amantiidhaan akka jedhe haleluyaa urgeessa maloo daasee qaba. Haleluyaa. Amen. Waatu si argataa jira kan nama dhibu keessa. Waatu si argataa jira amma isaatii kana. Hula raasee qaba na doko baba. Viva masuda yara bagantura. Nama amanu galgala kana nagaa wayitu argataa jira. Amen. Argataa jira. Haleluyaa. Amen. Wala argataa jira nama amanu tokko laasee takama. Amen. Kita kaleessa miti boko akkaataa tindaatti na ilaaltu miti waaqayyo kan inni ilaalu. Ati yoo akkaataa tinda ati ofi ilaalaa jirtu miti waaqayyo waan guddaa tokko sirratti hojjetaa jira galgala kana boosa. Amen. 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 Addaa. Hallelujah. Korta. Amen. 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 Ilaalchi waaqayyo adda boko. Lama keessatti si arga. Nama argu hiriyaatu na argu dide malee kan jettu. Firaatu na argu dide malee kan jettu. Namatu na argu dide malee kan jettu. Biyya ormaan jira malee kan jettu. Amma waaqayyo si arga jechaa jira galgala kalee. Amen. Kan nama dhibu keessa kan koo kanoo nama naaf arguun dhabe kan jettutu jirti naan jedha furri waaqayyo obboleetti kan koo kana maali naaf hin argamu kan jettutu jirti gadda cimaa keessa kan jiran akkas kan jedhan namoota saditu jiru naan jedha furri waaqayyo. Haleluuya dhaggeeffadhaa faarfannaa afaan oromoo keessaanis kan jirtan mo'aa TV keessaanis kan jirtan hordofaa kan jirtan karaa feesbuukiis hordofaa kan jirtan ila waaqayyo nama gadda keessa jirutu jira naan jedha galgala kana nama sadi naan jedha waaqayyotu hin argamu. Mudaan koo kun hin argamu, rakkinni koo kun hin argamu, kan koo kun argamaa hin jiru, lubbuu jette dhiphina keessa jirtutu jira. Lakkii ani argeera. Haleluuyaa. Siyyeen asisu ani amanannaa keetii jedha Yesuus. Haleluuyaa. Amen. Gadda sin dhageessite ilala. Maal na dhageessita waaqayyo kan jettee dhiphataa jirtu. Obboleessa akka jettee dhiphataa jirtu. Namatu si jalaa dhukkuba. Kanaaf dhiphataa jirta. Garuu maal na dhageessita waaqayyo jechaa jirta. Akkannaan jedha waaqayyotu. Dubbiin galagaleera. Haleluuyaa. Gaddan dhageessu. Gammachuu dhageessa jedha waaqayyo. Laarasse kamana tosoo koma la. Bilbila mana namaa keessa bilbilamuun argaa. Sagalee mana namaa keessa dhaga'amutu jira. Waaqayyo galgala kana kannaan jedha. Mana nama baay'eenan seena naan jedha furii waaqayyo. Amen. Haala rassoo tokki ama rassoo. Haleluuyaa. Mana nama baay'een seena. Gola nama baay'een seena. Iddoo nama baay'een hiikalaan jedha furii waaqayyo. Ila bari'eera amma taanqoo si fuulduraa kaasee garan itti deemuu barbaaddu ani hin beeku. Waaqayyo garuu akkas naan jedhaa jira. Sin baasa garan itti si baasu tokkoon qaba siin jedha urgeessa waaqayyo. Amen.
nama karaarra jiru akka nama karaarra jiruutti si arga. Waaqayyo gooftaan garuu akkas naan jedhaa jira. Haleluuyaa. Amen. Eenyu akka deembeeku iyya keetiif deebiteera jedha Waaqayyotu laasse. Amen. Oh, walaata kasse kabroota bebeek laasse kama. Ila Amen. iyya keetiif deebiteera jedha Waaqayyo galgala kana. Amen. La rasena. Hallelujah. Ita kasenda kota amarasse kama. Amen. Ila kallan jira Waaqayyotu ila dhuguma yoo Waaqayyo jirate latta dubbatu nama jedhutu jira naan jedhe lubbuun isaa tokko dhuguma yoo ta'e latta dubbatu ila dhuguma Waaqayyo si argeera sitti dubbateera dubbiin galagareera jedha furri Waaqayyo la rasse kama. Amen. Anda sola amela te amala. Nama baay'eerra imimmantu yaa'e naan jedhe Waaqayyotu arraan kaasee garuu akkas naan jedha Waaqayyotu gaddaan boo'icha nama baay'ee Waaqayyo kolfattan geeddarra naan jedha looras. Amen. የሚገርም ነገር ነው። ሰዎች የተፈወሱ ነው። Amen. namoota fayyisaa jira yeroo kana ilaala namootatu fayyaa jira namootatu gargaaramaa jira naan jedha Waaqayyotu. Amen. Galaawama nama baay'ee galaawama Waaqayyo natti maayira galgala kana galgalanitti akkanaan jedha nama baay'ee giriraa baay'ee keessanii ka dhiphina keessa namoota ni kun qaba. Haleluuyaa. Amen. Labboleetti tokkotu mana namaa keessa rakkataa jirta. Eessa akkati jirtu hin beeku. Waaqayyo natti hammaate eessaa nan ba'a jetta. Eessaa nan ba'a garamittan gora jetta. Wayyoo jetta naadhume jechaa jetta garuu siin dhumu. Waaqayyo sin baasa gara jireenyaattan si baasa siin jedha Waaqayyotu. Amen. La raasenta. Mate kache keloota kiyama mama. Haleluuyaa. Dhugaan siniin jedha. Afurri tokko namoota tuqaa jira. Haleluuyaa. Harki tokko namoota tuqaa jira. Maal jenna Waaqayyo takkannaan jedha. Galgala kana akkanaan jedha. Namoota 37 bira harka kootu gahanaan jedhe Waaqayyo. Amen. Hallelujah. Yoomi malata. Yoomi malata. Yesus ko maranata. Amen, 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 amen. Yoomi malata. Yom malata. Yesus ko yom nuftalata. Maranata. Amen, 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 amen. Harka ko eeggachaa kan jiran namoota 37 bira kannaan jedha Waaqayyotu. Biraan galgala kana naan jedhe. Ila raakoola seela baoba. Amen, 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 amen. Akkamittan isinitti hima? Akkamittan hima gooftaadha. Haleluuyaa. Amen. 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 Hiikamni teera. La seconda. Amen. Hallelujah. Hiikamni teera. La la la. Amen. Hiikamni teera. La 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 la. Amen. Hiikamni teera. Amen. Amen. Haati bukeessa eenyu akka ta'e hin beeku. Aga dureessa kan jedhu kun eenyu irraa kaafan aga dureessa. Agaa jira la. Agaa jira. Aga dureessa likasos. Aga. Isoo haleluuyaa. Kan nama dhibu keessa ati akkas naan jedha Waaqayyotu. Nama baay'eedhaaf karaa. Nama baay'eedhaaf biddeen. Nama baay'eedhaaf eebban si godha jedha Waaqayyotu. Nama jiru keessa nam tokkon si godha siin jedha Waaqayyotu. Amen. Ariifatee Waaqayyo waan jireenya keetti hojjetu qaba. Sirratti hojjetu qaba. Haleluuyaa. Amen. Biyyumatti jirtu iddoomatti jirtu Waaqayyo ariifateen karaan si jalqabsiisu tokkoon qaba. Karaan si baasa. Haleluuyaa. Si fudhadhee gara itti ba'uun qaba siin jedha furri Waaqayyo. La raasee kama. Amen. የሚገርም ነው dhuguma siin jira. Haleluuyaa. Laman si ga'uun qaba iddoon si dhaquun qaba. Biyya si dhaquun qaba jedha Waaqayyo. Likasee la rootoo qaba. Haleluuyaa. Mee akka jedhe ofirratti raaji Waaqayyo jedhi maaloo. Waaqayyo Dhimma koo ariifachiisa. dhimma koo ariifachiisa. Ila raasee kama. Ila warri dhagaa jirtan dhimmi kee ariifatu galgala kana. Amen. Maqaama Yesuus Kiristoosiin dhimmi kee ariifatu. Amen. Amen. Ila dhimmi kee ariifatu. Amen. Wayyo. Nan nyaatame nama jedhutu jira. Nan nyaatame wayyo humna kootu bade.
humna kootu badee nama jedhutu jira naan jedha furri waaqayyo maaloo irraa Yes. kaafadhu abbaan kun mootii irraa kaafadhu humna kootu badee wayyoo humna kootu badee jetta haleluuyaa Dhugaadhaan. maali humna kootu badee jette elalala obboleettii tokkotu humna kootu Anaadha. badee jette dafirraa kaas Irraa kaafadheera anaadha. humni kee hin badu jedhe waaqayyo laarassee Ameen. akkasiin jedhu waaqayyotu ila eenyudhaat Ana geeteedha. geete humni kee hin badu hin badu Ameen. gatii kee kan Ameen. baasu nama miti ana siin jedha furri waaqayyo Ameen. Amen. Ameen. akkasiin jedha ila Eh, gatii kee kan baasu ana malee nama miti siin jedha waaqayyotu Ameen. Ameen. namatu dhimma kee yookiin baajeta kee si jalaa fudhatee harkatti qabatee si jalaa waa godhee jira. Dhugaadha. Waaqayyo garuu akkas naan jedha. Humni kee hin badu. Haleluuyaa. Anatu Ameen. gatii kee si baasa jedha furri waaqayyo. Laaras. Ameen. Amen. Maal jira Ameen. Yesuus jedha maaloo. Haleluuyaa. Jira Yesuus. Ergaa kana kan qabu naan jedhe. Ameen. Amma kan nagaa jirtan kallattii garaa garaan karaa feesbuukii namoota 17 naan jedha waaqayyo. Humni keessan hin badu. Humni keessan hin deebi'a jedha waaqayyo. Ameen. Termino. Ameen. Likasse koroto komara shelala. Amen. Malara do toki bebebebe baba shela roto ko bana. Ina Ameen. kan jedha amma yuda balen jedha. Gana nama sadiif kalaa jira wanti kun waaqayyo kan jedhaa jira. Lakki namni jedheedhaaf hin jedhu namni jedheedhaaf hin jedhu dhuguma siin jedha. Namni jedheef hin jedhu waaqayyo dhugaadha. Waaqayyo na gaafata yoo waan jedha ta'e waaqayyo nan gaafata naa gaafatu yoon sobee siin jedha ta'e naa gaafatu. Garuu si gargaaru mana sirraa iyyaa jira. Ila kannaan jedha furri waaqayyo. Humni kee hin badu jedha waaqayyo. Ameen. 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 Nama waa nyaatamtee itti dhiiftee jirtutu jirta. Waggaa sadan kana. Eenyu kun waggaa sadan kana. Waa nyaatamtee ila waa nyaatamtee humna keetu nyaatame jirta. Anuma. Eenyu. Geete. Nyaatamtu jedhe waaqayyotu gatii kee hin baasa. Waggaa sadan kana jedha waaqayyotu. Hita koosu kobraata baba. Humni kee agalwee. Laaraasee. Ameen. Ameen. Humni kee agalwee. Laaraasee. Ameen. Nagaan kee agalwee. Ameen. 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 Waa'ee laphee koo maal jetta laphee dikaamii hin qaba nama jettutu jirta dafirraa kaafadhu eenyu ati laphee dikaamii hin qaba wayyoo naajjeesaa laata jetta wayyoo boqonnaan dhabaa jetta dafirraa kaafadhu wadhu haleluuyaa waa'ee laphee dikaamii kee waa'ee kan jedhamu yerootti deemtu baay'ee si dadhabsiisa kuffisee si ajjeesuudhaaf jedha namni kun dafi irraa kaafadhu laphee keerraa si kaa as jalatti laphee jalatti si qabata. Dafirraa kaafadhu wadhu ana jedhi dafi lafa jirtu. Dafi darbe yeroo hin qabu. Dafi namni kun dhimma keeti gaa dhimma keeti yeroo hin qabu. Kaasee jira. Kaafteetta eenyu ati? Obsedha. Obsee. Haleluuyaa. Darbadde si keessaa baaseera maqaa Yesuusi. Amen. Kan si dhibati abjuun keellee nagaa miti. Yes. Abjuun keellee rabba shamaa. Dhugaadha. Waan duutufaa sitti fakkaata yemmuu garmishi nagaa. Yes. Waaqayyo kannaan jedha milaancii wayii galche sirraa kuteera. Dinni si Amen. ajjeesuudhaaf jedha. Kuteera sirraa maqaa Yesuus Kiristoos. Amen. Yesus. Bi jedhee maduwwaa jira eenyu abbaan kun bi qubee bi duwwaa barreessitee jirta. Eenyudhaan dafi awwaal ergaan sii qaba yeroo hin qabu ergaan sii qaba nama baay'ee biran gaa nama baay'ee. Haleluuyaa. Ila karaa feesbuukii karaa yuutuubii kallattii garaa garaadhaan guruppii garaa garaa keessa hordofaa kan jirtan maqaa Yesuusinii kama laraasee kama mama. Narra bu'ee jette abbaan siin beeku narra bu'ee uffee ammayyuu sirraa bu'u. Haleluuyaa. Amen. Yesus. Irra bu'ee irraa buusaa jira kan nama dhibu keessa. Amen. Nannatti dhaga'ama laassee kamoorraa dababa. Sirraa bu'u. Laraasee dababa. Shirraabu. Karaa feesbuukii hordofaa kan jirtan kallattii garaa garaan hordofaa kan jirtan guruppii keessa hordofaa kan jirtan zuumii keessan hordofaa kan jirtan butee kan si baasu shirraabu. Amen. Ani gara ergaa dhuunfaatti darbuuf innaan jedhu ergaa aangoo dubbii aangoo arraba keerra kaa'een jira maaliif irratti hin dubbattu namootatu hiikamaa jira abjuu nama baay'ee deebisaan jira.
namatu geekamaa jira. Amma yeroo kana namoota bilisa ba'aa jira. Jireenya namaatu hiikamaa jira naan jedha Waaqayyo. Indako soko buleta kisema. Eessatti Ameerikaa kan jirtan, Kanaadaa kan jirtan, Jarman kan jirtaniif oofee kan nama dhibu keessa namoota Jarman jiran keessa namoota jaaf galgala kana Waaqayyo takkan naan jedha birmannaa guddaa tokko godheera naan jechaa jira. Jarman keessa namoonni nama hirmaataa jirtan keessa nama jaaf naan jedha Waaqayyotu lakkan naan jedhaa jira. Birmannaa sinii godheera jedha. Haleluuyaa. Obboleettiin tokko ila nama lama taatanii jirtu. Obboleettiin tokko biyya Kanaadaa irraa hirmaataa jirta. Amma galgala kanatti Waaqayyo akkas naan jedhaa jira. Si qaqqabeera siin jedha maaloo laataa si qaba. Si argeera. Indaa'u namatu si jala waa'ee namaa si dhiphisa. Obboleettiin kun Kanaadaa irraa galtee jirta. Waa'ee namaatu baay'ee si jira. Sitti dhagahamaa jira. Garuu akkas naan jedhaa jira. Qabeera siin jedha Waaqayyo gooftaan koo. Amen. Haleluuyaa. Dhugaan siniin jedha. Waan Waaqayyo siniin godhe dhugaa baay'inni isheen kan nama dhibu keessa namoota akkanaan jedha. Namoota 9 amma yeroo kana kaasee dhukkuba isaanii irraanfachiisanaan jedhaa jira. Amen. Ola rasekkamoota abababaseenaaraadus. Namni amante kun akkan jettu maaloo Iyesuus gooftaadha na jedhe maaloo. Iyesuus gooftaadha. Yesus gooftaadha. La rasekkanatu tabababala baasi qaba. Amen. Iyesuus gooftaadha na jedhe amma jira balite maaloo. Iyesuus gooftaadha. Hey, come on. Amen. Gooftaadha. Hey, come on. Amen. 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 Namni koo kun daawwaan qabu kan jettu amma yeroo kana fayyina la jeche. Amen. Fayyina jeche sirratti maqaa Yesuus. Amen. Nagaa jedhee maqaa Yesuus. Amen. Garaa jirtanii hordofaa kan jirtan. Ilaalala iddoo gara ciiftanii kan jirtan. Dhukkumaan gara ciiftanii kan jirtan. Dadhabaa kan jirtan. Obdamaa kan jirtan. Hii kama. Amen. Abet. Hii kama. Abet. Facebook irraan hordofaa kan jirtan. Abet. Kallattii garaa garaa hordofaa kan jirtanii kama na jecha. Ameen. Mee jira Yesuus jedha maaloo dabalaate ammayyuu. Jira Yesuus. Ameen. Yesuus dinqii godha. Haleluuyaa. Asuma godha. Gaafa namoonni dhuguma siniin jedhu. Yoo Waaqayyo galgala kana hidhaa baay'ee namarraa hin hiiku ta'e. Haleluuyaa. Yoo asirratti dhageessan ta'e Waaqayyotu gaafa sana galgala dhufe ila. Galgala amma simbiraa guyyaadha namni baay'een keessan galgala dhi'u garuu namoonni baay'een jijjiirama argitu jedhe Waaqayyo gooftaan. Amen. Galgaluma kana ciiftanii kan fayyina keessan abjuudhaan waa argitan namoota 3tu jirtu jedhe Waaqayyotu. Amen. Kan dadhabame isiniif kan dadhabame doktariidhaaf kan dadhabame galgala kana ciiftanii ofirraa boqonnaa guddaa argattu hara galfii guddaa argattu naan jechaa jira furri tokko. Amen. Abbaan koo cimaadha jedha ammayyuu cimaadha. Haleluuyaa. Abbaan koo cimaadha. Abbaan koo Yesuus cimaadha jedha. Abbaan koo Yesuus cimaadha. Abbaan kee Yesuus cimaadha. Amen. Abbaan kee Yesuus cimaadha. Amen. Haleluuyaa. Amen. Haleluuyaa. Amen.